जोर से माथी को व्रत खबजुटा व्रत है खबजुटा का व्रत सीखे ना मेरे जोर से माथी को भाई भाई इस जल मारेगा मारो ओतुनु तबची से दिगड के नले नु राम पच्ची से मले चलो जर ना काम बुली चुका कनन जे चुबर बाद ले नफच से मालो सो हेलो हेलो गुरुबत्ते खाना अक्का फोन एडी जजे अक्का ने सफ़र निशु इतिम इतिम एयन इतिम आना मिति कनुस की फूल रत्ने का अंजनी थी इतिम गरु उतु अति जजीन दूर सिदूर से आरारत सिकोगोक से सिक और से सिदाके अक्सिया चुनन दोन दूर से इतिम वरबाई आना हो सो I'm going to go to the house. بكدرين يسانو تملي وهم برات في يدي مور مشتاق القارو بكدرين يسانو تملي وهم برات في يدي مور مشتاق القارو نتيجة نتيجة مدينة سكنانا بليس مانو وسكي كانان فولا كونا ديكي ايو مانو بيتشاسو كوني آغا من آني هالكي كيسان يتلوك كيسان Arkilen gudan lukane nyachu ga markasa marre akamale elote nan defa ganame marka nyachu baka da ofte ti marre mina marka nyan ne ga marka ya marka yanna arno gud amin dande tu bak akam indemu eselen bakane leste madre ga sadan soddo il mantu lama بكجلة سنة تولي أنا ستوني سنيو جندي مبايينة تولي
garummoo akkuma argitan ganamee waan isheen keessa jirtu beektu har'aa dhufu bora dhufu guyyaan isaan beekamu kanaafu silaan sun isin wajjin deeme nan gammada warra sadeem soddo. Hello Sam. Yeah, we are coming. Just a minute. Siful bile. Sam mukam. Warra researchoota tokko dhufeera. Warra researchoota tokko dhufeera research hojjetuu fedhani. Isaan waliin deemu fedhani waa'ee aadaa uummata sadan soddoo kanarratti. Keessattuu waa'ee irreechaa akkam akka isaa irreeffatan qorannoo gaggeessuu barbaadu. Biyya alaatii moo? Biyya alaatii jiru. Biyya keessaas qorattooti. Isaa waliin walitti taa'ee deemanii hojii hojjetan jiru. Kanaafuu akka malee gammanna jennee yaanna yeroo gaarii haa qaban. Baay'ee gaarii dhuguma akka malee akka gammadde. Ati dubbira dhabamuu keeti garuu akka dansaa akka hoosee gammanneen jiru. Waggaa dhuftu deemti gaa. Waraabeensi fidaa. Akka rabbiiti. Waraabeensi fidaa suuraa isaaniis namaa hin addee. Waraabdee fidus uummata isaa lafa isaa bosona isaa. Qabeenya isaa beeyladda isaa fi dandeettii irraa suuraa dhufu. Milkaa agaa amma deemisaa mallee nu eebbisa. Nagaan gala. Miila milkii qabu deema. Hamaan isin argin. Hamtuun hamattuun rabbi isin irraa qabu. Nagaan gala. Kanuma jedhaga. Kanaaf irratti itti aguutu. Itti aguutu. Waan barbaadu. Sirba abneeyyi. Jabaadhaan. Meeshaa keessa irraa fayyina guddaa. Waan fudhatte deemu qabdu akka inni dageenya. Ayyee. Ayyee. Tole abbaa jirru. Haadha kee moo abbaa keetu abbaa jirru jedhee si moggaase? Anuma tofiif moggaafate. Maaliif abbaa jirru jetteef moggaafte? Mana guddaa fa'a maraatuu fakkaatee kan seenuuf dirqamni akkuma naaf kennameenin. Maraatuun dur ijoollummaatti beeku tokko nu yaadadde isaa keessatti ka'e. Abbaa jirru jedhama? Iyyee abbaa jirru jedhama. Baay'een isa jaalladhan ture. Dhugaama? Dhuguma. Yeroo ijoolleen magaalaa keessa asii fi isa aari'anii ofii isaaniifis baqatanii hangarutti siqeen isa hojii naasaan ture. Sodaattu? Waan tokko sodaadha. Innis ofitti na qabee na hammatee na dhungatee na guddadhu naan jireenya biraa deema ture. Abbaa jirru. Haati keef abbaan kee immoo eenyu jedhanii si moggaasani? Inni kaasuudha. Kaasuu. Kaasuu. Okey. Akkamiin gara jiruu kana dhufuu dandeessi? Fedhasaadha kan naa feere isa tuna waamee ni jalqabsiise. Okey. Fedhasaa hojii wal beektu? Ayyee elementariiti kaasnee wal beekna. Wajjin guddattan jechuudha kan? Ayyee garuu inni umuriidhaan nu caala ture. Ayyee fedhasaa. Baay'een isa reeban ture yeroo isa. Fedhasaa moo? Maarree. Onneen qabu. Surraaf maqaa qabaa. Isarratti immoo ilma sooressaa waan ta'eef ijoollee olli kaanu sodaatu. Malee garuu reebaaman ture. Ati garuu hin sodaattu? Takka hin sodaadhu ture. Achi immoo ani sababan mala beekuuf. Na waamee hojii kana akka hojjedhu teessisee seeraan waan hundasaa natti miini jalqabsiise. Ati garuu hojii kana sirriitti tamattee jirta? Lakki innumti jedheef malee. Maargoo taree ammoo sirriitti itti galtee hojjechaa jirta attam taatare? Maal akka goonu beekuudha. Baay'ee. Ammoo hojiin kun akka koo keessa galeera. Kan koo ta'eera. Maarree egaa nutis garuu baay'ee itti dadhabneerra mitiire. Garuu. Garuu maal? Kana booda waan abdii qabnu itti hin fakkaatu. Maaliif? Namichi buufaan kun hojjechiisuu hin dandeenye kana. Kami namichi buufaan kun?
فدا سا يوكينو في ساف نوجتو نمي ساكا وجتو كوتشون دندو سالياتس وان ماي باستو ينفكات اكاسن جادي موت مالي في نينجل اما يوتو جي كان ابا ابا تتنجلين اونين كيسي كيسي تباك اجرا هوجي تبا يرفاتا دا ايين سرين الفاتا دا نما انغشلين جي توكو يادون دندنية مليونا في بليوناني يادو جتشو تبت نما جلبي بيداني ادي متا ايتشو مليونا في بليونا ايين يولي غليو جنغاري دا ويو اما نغغي ستمو تاكسي داندي ماراثون روما ميل لقلا دي مجالت وامن دوما فان رغيسو بلبلان نايفسي amma kana dibena waye hojjettu damne rakata jiru kana tatis dadda bajirta anis kuno wanum duma an mato jeta jira wante ko shir rakanna manas alas da fenka ka wis wachu nanin ise mai na magaru ay malam beka takka bakani niya fadini jiru na gudda ko tinna ma fidi ko tinna ay nibu yo ma fidi ko tu atimo kana kana ma futi esa gesan jede yu yo min bilbile Zafu jolenko mari jira malnaf de afunafis kara dem te karati wante samuda tumbe kana jolenko umtu mudatu yo mama bile famtu I feel happy to see this beautiful landscape that I can never see in my own country and the countryside Oh good day see there akka qocho qocho esa gesan dami udana be kasadan soddo jirra ruga sho kasadin tan kamarle nagada kara dandi ya baye na matitola na mota e bitude majira si gafati gujidente warketi sitikat warke fidi kotette amma mo mari kocho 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 isa biye biye jurunga iya fa adonne ko mali tu be tinjere man be ka ormia ke so kinje metti mero butta marre man marka sinta a be tol pame se mo njata makamtire fonto mama da fon isa kada bolu ko kida bichi tole tole je daga nagangala agatis nahi told you rogin you see people love different like I haven't seen it like this in Ethiopia nan fide ay timo kan man fide nafu ka fa nul fesu tu yo wa ta komite fi leke devista adebna si dabo nyata sonyane one and perhaps she wouldn't see them face is it really care
seela sagale kana beekta laata enyunne ana nagaw da kamati akam naga malanta jetteti jala la kota na jala ala imale jala le ko da bidan rakacha jira male amma sadi siti ofsi jara kana male walit na rarsin jara kam sorse fga disi daga sorse mbari baye mi damteti amma sila na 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 siti share getani ko ba sa jirti daga yana na siro baye yale ture garu gadise dumatu tide male male ga kunundi warri gumayu wali tarara mamti lakki sorse bro marakon ndiro gadise dumamule ani gadise na namansisa atimo sorse amansisa akastanan rakon qabwani sorse amansisun nandandaati yaata wat gadise namansisi ti fiditi kotto ishe ana fidisi tol jede ga jabat yaata yumafutor terawang ni nude bi sekana an jala jalla tenu sirrate fi tannuba wang sera oromo fi tannuba abba torbat abba sagalit tinudabar hammad umadit tinuzallak an jala balle sunurado barinurado مالكون وانا كزبريت بيميل ابابو سامون بريدو اسكي سامسون هي ابابو سامون بريدو اق واو واو مالكون مالك كم بريدا وان كان يوم ياتن نبره وني كان انجرتو ايتا يا انجرتو ان يرو وي اللي هرميو جنباد يا ديمني وان كان شين نبرسيس صحيح من يلاقو اق كان سامي هاي كان بيت مو غما بيوم باي يبربار بالفغان الترقد بروفيسور اجن ندن فنكو ايه عادي بيورا جنا بروفيسور بروفيسور ما يتاك اسمو تمنى يا صديق لا لا
Hello, Source. Oopsi. Nakam. Nagar. Ba, ano man nagangkab? Rako gudat man ako kesa chara. Mayo dandesa man, dufu dandesa na bira. Amo dufu danda oopsi. Ay, imari fachisa to kofan si perpade. Yerot murasati ana birage se debitati kutto malif gadi sa to super baden to hello ani so ayi mashiti fin super baden ti defi kutto argeran garu hello